وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gandana nama gammachiiftanii rabbi isin haa gammachiisu gaa du'auma isinii goone enneetti ol kaane akka gaaritti gaa isin waan bareedaarra jirtanii akkaan barattan waan barattan san gurran bakka teenyu dhagayaa akka bareedaa isinirraa agarree darasoota keenya kan isin barsiiserraa gammanne imaamota ganda kanaarraa gammanne hawwan ganda kanaa warra darasaana baqee darasaa jiraachisee akka darasaan isaan barsiiftu godheerraa jara kanarraa gammanne bakka teenyu du'aa isinii godhaa jirra. Asirratti illee ol ka'e jennaan ol kaane manguddoo majlisaa sanii akkasuma imaamota ganda moggaa gandargaayaa sanii saniif aalima jaalachuudhaan jala yaa'uu jechuudha. Asuma asin dura Sheekh Jaafar kana biratti osoon karaa turu eegana Sheelaas gadiisan sheessan ka qubsiisu ta'e achumaan ulamaan tokkuma waan jiruun hunda isaanii sheekan hunda jaalachuu keessatti akkasii wajjin jiraanne hunda jabeessinee jiraachuu isinilleen akkasuma hunda waliin nu yaamtanii akka bareedan nuun jiraachuu kanaaf galatoomaan isin jaa isin haa milkeessu rabbi isin haa milkeessu woo kitaabni rabbii tokko rabbi isin haa milkeessu akkasii yaada isin haa baasu eegaa ijoolleen reefu waan babbareedduu takka karaatee waa hunda barattanii osoo warri asiin duraa dila san nu barsiisee nuti warra waan biraa shirkii yaammatuu miti harabbiin bakkaan malee jiraata jedhuu miti silaa nuti orma akkasiitii miti ijoolleen reefu kazaala ululuu wal fawqiyyaa alaa ibaadii bilaa keefiyyaatti waan sana liqqaraane ijoolleen ugu qaraatu illaa maanaan sii keessa jechuudha lafa laan jette rabbiin nu ol jira mee rabbiin asii reettan isin oluma jira kaa rabbiin achi ol jira akkanumaami tana wayii dinnaa ani warra gaafa duraa ganda kaanii wajjiis waa barate suufiyyaa wajjiis qara'ee deeme rabbiin bakkaan malee jiraataa tana waan dhageenyaan asiin dura tana isinirraa gammadeetiin jira quraanni fi hadiisni akkanuma jaa gaafa kaan salaata shanan achi olii fidaniimi eessaa fidan rabbiin bakka itti ajamee bakka ho'i godhateere akkuma namni cinna laaluufi akka malaayikaan achi laaltee ci oduu fidduu biqa achi ol jira kaa akkanuma rabbiin ol jire jennee amanne jechuudha war bakkaan malee jiraataadha yookaan bakka hunda jiraataadha wayi jenna akkasii gaafa duraa san nuti boolluu tokkaa karaan waa akkana hin jennu يا شفيع الوران ليسين ترى وقتك جرا ولا أرشي ترى سدرة المنتهى جانك كبيرة وبوجهك جبريل فبرا خفاسات ركنا في ربي برا كقولته واسوق بلا سر رحم بابتين جهر دور كربين الرا يا خليل مدلين ورخان قدرة يا شفيع الوران ليسين ترى سوفيان قابا ترى ربي روجينو بيتلا تاما ترى بكرة تبيعان لكن سليمة كتاب سوفيات ini بخامين كسي كون ولا ربي رول بجرا وردي ساكنا والقتل تيجو أكنا لا تبي kanaaf gaa warra waan kana hunda baratu rabbi sinaa taa'e amiin arra barattanii osoo darasoonni asiin duraa dile kana nu barsiise silaa waa hunda gantii yaammat rabbiin akka bakka malee jiraata namni waan jedhu akkasin nama too'ida irratti dawaame rabbi sinaa taa'e oo gandiratti laffaatanii gaafa sheessan darasaa fidurraa eegaltanii itti laffaatan arra zikii harkattan zikii waa hunda rabbi isinii haa kan oo zikii waa hunda rabbi isinii haa kan akkasi kaalaal gaafa kaan jibriil oggoo muhammad fuudhee isin oliin kute akkam jeen akajenga esayana ogujuna chodde mnejeni mire gawa miraja kajansan sami basanka ogo sami tayda kadi ula kada dawanjan maguddo duma kete ti namo bwal siti ti yatara olle negesani o mare jala ga chaloti namir kasu jirtani jatanga akasiti gala ganda shekhana bo rabe ga wori mana tawolo le yohana to pataw gandira di de o kasi wena ditani akasi kaola hula kana dawan dakani manan tenan ana jibril wa mamak qala muhammad sallallahu alaihi wasallam eso jira wena ana jibril o siojo muhammad sami tani ko kan hula da enyoti ana jibril wa mamak eso achile ga wasidra to tare ko josanka achu ke jibril chubatta be wo bachile ke di salata shantama sabune garegal hobba gadi tan bega
ummanni keedila san hin danda'u waan kabiirumaan ganda bulchaatiin ture deema ol deebiif irraa jeen jannabii isaan akkasi qaalee salaami nurraa ol deebitee akkasi salaata kana nurraa hirrisee akkasi deebi'ee gaa salaata shani nurraa deebisee sawaabni si haa ammaa shantami isin haa taatu salaanni shantami sirraa bu'e haa akkasii isin haa taatu salaanni kun fardiidha jechuudha wallaa kunoo samii torbanii olii waajiba ta'e oo kanaa miti nama salaata eebisu rabbi si haa godhu rabbi nu haa godhu salaatuma baratanii duba quraana baratanii quraanni ijoollee shamarranii tanarraa waggaa qaraan dhiirarraa waa hedduun bareeduu isaanirraa bareeda sagaleen isaanii tunis akka waan quraanuma uumamtee fakkaattiiu waggaa qalau jettu sabni bareeddi wallaa ni bareeda ammaas ganaa isiin nama mana tokko jaaru yookaan immoo ganaa bakka takkaa dhaquu teessi gaafa deette san ilmoo fi dhaltu san jechuun nama quraanarra guddisu taati ilmisii akka imaamu Ahmad san ta'a jechuun barboomaa jettan eegaa kushaa shaartullee quraana dubbachaa deemtee bire saniin barnoonni kasii kanarra caala namootirra ganda kaanitti oggoo heerumtees ollaa haasaan gootu fa'a shari'a beektii miti yoo ganda san akka gaarii gochi jiraatte jechuudha haadha gurbaa sanii haasaan gootu wanta inumaa namni qacalloo barsiisanuu isaan kana jechuudha osoo akkuma darasaa sheejjaa bari'uta sheelee asirra namni nama nu barsiise kaas dura wallee darasaan asiin duraa ilmii guduunfatteetuma galuu ni beete abootu waayistii namatti hin gootu darasaan tuni akkasi gaaboo darasaa tanallee rabbi haa milke ta ganda fayyannee deemna jettu tana haala ganda fayyannee galla warra jee kana rabbi haa milke horee teessanillee rabbi haa milke warra gandaa rabbi haa milke maabara bilisummaa rabbi haa milke yaada isin haa baas rakkoo isin haa baas qamisa maallaqa hin qabne isin hin kaalchiisin kofoo maallaqa hin qabne isin hin kaalchiisin woo isinirraa haa jijjiiru nama kaa waadhamaaf darasaa bira oofe rabbi isin godhin kaa woo rabbi isin hin godhin awoo yaa rabbi aamiin yaa rabbi aamiin balaa isinirraa haa qabu dhukkubsataan keessan haa fayyu يا رب آمين ilmoo dhabeellee rabbi ilmoo haa kennu rabbi ilmoo haa kennu yaa rabbi aamiin hafayyaan qabne rabbi haa aafi hadu'eef gartee gaa rabbi jannata haa kennu bilisaa rabbi haa araaramu nama jiruu bareedduu jiraate san rabbi sin haa ta'isu jiruun bareedduun jiruu diin islaamii nama islaamummaan jiraate rabbi si haa taasisu nama gabra rabbii ta'e rabbi si haa taasisu boo amatatti namni tokko nama lama bira ni ta'a hin taa'u haa eegaa nama akkas jechuun bar gabra rabbii taatee kabiraatiifis gabra ta'u waan biraa yaammachuu eegaa woosa rabbiin ni naafam jedhani eegaa rabbiin nama isan taane yaammachuu ni naafam jedhani woota akkasiirraa dhagee baanee irra jiruu bareedduu jiruu tawhiidaa jiruu rabbiin tokko Muhammad ergaasaatii tanaan waliin bo'uu kanaafuu alhamdulillahi rabbil aalamiin alhamdulillahi rabbil aalamiin akkasitti gaafuma jireenyi qaala'ee kana keessatti illee gaafa biitti girgirii san shirshirii rabbi isinii haa godhu amiin du'aayi ulamaa taasitti har'a isinii godhuu ta'anii fi tamma dura godhan rabbi isinii haa geban yaa rabbi amiin ta karaa buuteen maqaa nutti haa godhu ta karaa buutetti gaa maqaa nutti haa godhu yaa rabbi amiin jara jajjabaa tokkoon na duuba jira silaa kabiirummaan tiyya osoo isaan na duuba jiraachuu baatanii bareeddi akkasi kaalaan jara sanii fi taraa kannaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu wa alaikum assalaam warahmatullaahi wabarakaatu takbir